Assalamu alaikum ashama akam jirtu hordoftuun tamisani ani nagaa galata rabbi egaa hordoftoota har'a waan tokko baddee dhufee jira innis maalidha bilbiloota yeroo ammaa kana gabaa irratti haala addaatiin gurguramaa jiran bilbila infiniksii hot 7 fi tekinoo koonan 11 dha jechaadha kanaaf hordoftoota kiyyaa keessattuu barattoonni gara yuunivarsiitii kana bilbila irratti haala addaatiin xiyyeeffannoo kennanii kan bitataa jiranii kanaaf iyyuu garaagarummaa isaan gidduu jiru laaltaniiti kamtu isiniif gaarii akka ta'e beektaniiti. Akka bitataniif jechaadha kan an viidiyoo kana isiniif hojjadhe jechaadha kanneen haraawataa ta'an sabiskiraayib naaf godhina isiniin jedha yoo viidiyoon kun isinitti toleef immootu laayik naa godhaa sheeks naa godhaa isiniin jedha hordoftoota xiyyaa jechaadha kanaafi gara barumsa har'aatitti wayita dabaru jechaadha bilbiloonni lamaan kunniin garaagarummaa isaan qabanii chiipsetii isaanii. Teekiidha waan ta'eef garaagarummaa guddaan qabanii inni garaagarummaa qabanii maalidhaa CPU isaanii jechaadha CPUn infiniksii yoo ilaallu 1.3 gigahertzidha kan tekinoo ammootu kuwaadar koorii 2 gigahertzidha jechaadha akkasumas. Isaa wayita ilaallu miimooriin bilbila kanaa kan infiniksii hot 7 meeqadha 1-2 GB kan tekinoo meeqadha. 3-4 GB jechaadha intarnaal istoorejii isaanii wayita ilaallu mootu kan infiniksii hot 6-32 qabata jechaadha kan tekinoo koonan 11 mootu 32-64 jechaadha iddoo kanatti wanti keessattu xiyyeeffannootti kennuu qabnu maalidha raamii fi intarnaal istoorejii akkasumas CPU isaanii wayita ilaallu kana jechaadha xiyyaa iddoo kanatti tekinoon baay'ee gaariidha jechaa operating sistemiin isaanii android 8 waan ta'eef garaagarummaa hin qaban jechaadha kanaaf iddoo kanatti odoo tekinoo filannee baay'ee bayeessa jedhee yaada jechaadha hordoftoota xiyya inni biraa immoo isaanii wayita ilaallu display type'iin isaan lachinuu LCD dha waan ta'eef garaagarummaa hin qaban jechaadha LCD jechuun digital garummaa homa tokko iyyuu hin qaban jechaadha saayizii isaaniis akkasuma resolushiniin display color akkasumas isaan lachinuu touch screen waan ta'eef iddoo kanatti waan homa tokko iyyuu garaagarummaa hin qaban jechuudha hordoftoota xiyya. Inni biraan mootu maalidha neetworkiidha jechaadha neetworkiin infiniksiin 2G ni hojjeta jechaadha tekinoonis akkasuma 3G irratti mootu tekinoon akkasuma filannoo hedduu qaba jechaadha hanga 1700 akkasumas hanga 1000 900 ispiidii isaa irratti baay'ee gaariidha jedha inni mootu 4G irratti infiniksii hot 7 4G hin hojjetu jechaadha kunin 11 mootu 4G irratti 4G ni hojjeta jechaadha iddoo kanatti isaan lachinu simii lama ni nyaatu jechaadha simii duwar simii waan fayyadamuuf homa tokko iyyuu garaagarummaa hin qabanii simkaardiin naan isaan lachinu garaagarummaa homaa hin qaban jechaadha iddoo kanatti tekinoon intarneetii ispiidii 4G waan qabuuf gaariidha waan ta'eef isa filadhaa isiniin jedha inni biraa diizaayinii isaanii iddoo kanatti garaagarummaa homa tokko iyyuu waan hin qabneef iddoo kanatti. Kanaaf iyyuu diizaayinii isaanii garaagarummaa guddaan qaban dominaasiin isaanii tokkodha ulfaatiin isaanii xiqqoo kan infiniksii ni ulfaata jechaadha kalariin isaanii garaagarummaa guddaa hin qabu jechaadha. Egaa hordoftoota kanneen maashtuubii irra jettan sabiskiraayib laayikii naa gochuu hin dagatiin asiin jedha huraa bulaa.